الحمد لله رب العالمين قيوم السماوات والأرضين الذي لا عز للعباد إلا في طاعته. نهاكم عنه فانتهوا، waan inni irraa isin dhoogge immoo mulumarraa dhooggama. والصلاة والسلام على خير الأنام والمرسلين وصفوة الله من خلقه أجمعين أبي القاسم محمد بن عبد الله خليل رب العالمين الذي اصطفاه ربه فأنزل عليه الفرقان المبين. خبجما في جالتما أستاذ حاج عبد الجواد عبد الفتاح اتقافتما gamtaa ulamaa'ii aanaa Dodolaa itti gaafatamaa mana marii ulamaa aanaa Dodolaa kabajamaa fi jaalatamaa ustaaza keennaa fi abbaa keennaa barsiisaa mana barumsaa halqaa hadiisaa magaalaa Seeroo fi jaalatamaa itti gaafatamaa imaamaa fi owqaafaa godina Arsii Lixaa Ustaaz Jamaal Boru kabajamaa fi jaalatamaa mana marii dhimmoota islaamaa aanaa Dodolaa Ustaaz Yaasin Waabee Daalachaa kabajamtoota jaalatamtoota ulamaa'ota gamtaa ulamaa'ii aanaa Dodolaa kabajamtoota jaalatamtoota du'aataa fi imaamman barsiisota kalaawii fi maraakizaa fi akkasumas madaarisaa kanaana Dodolaatii fi naannawa ishiitii irraa qooda fudhattoota guyyaa har'aa taatan kabajamtoota jaalatamtoota ummata islaamaa aanaa Dodolaa fi maayibaasii Seeroftaa kabajamtoota jaalatamtoota haawwota islaamaa aanaa Dodolaa maayibaasii Seeroftaa kabajamtoota jaalatamtoota waliigala islaamtota qooda fudhattoota sagantaa kanaa asiin aanota ollaa aanaanan saboo akkasumas kokkoysaa kan guyyaa har'aa kana keessatti qooda fudhattoota guyyaa har'aa ta'uun hirmaattanii asitti argamtan. Guyyaan har'aa guyyaa addaa guyyaa magaala Seeroftaa fi aanaa Dodolaatii adda ta'e kan ulamaanni urjiin dachii gamtaan ulamaa'ii aanaa Dodolaa keessatti argamuun adda ta'u guyyaan har'aa guyyaan akkanaa nurra dhufee hin beeynu ka jennee yaannu dhaamsa jalqabaa kiyya kanaan eega rabbii kiyya galatoonfadhee ummata maayibaasii Seeroftaa aanaa Dodolaa ulamaa gurguddaa gamtaa ulamaa'ii Dodolaa galatoonfachuun barbaada. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. Kulli keessanuu isin galateeffanna ba'da shukrii rabbiiti warra asitti maqaa diinaa islaamatiif maqaa da'waatiif kalimaa rabbii immoo akka ol aantuuf kalimaan immoo shirkii akka gadi buutuuf jecha kaasitti walitti qabamtan ulamaa'a irraa du'aata irraa xullaaba irraa manguddoota irraa dargaggoo irraa hojjataa eeganaa mootinuu deebi'ee muluu irraayyuu dubartoota muslimoota irraa warri asitti wal geettanii jettan rabbillee isin haa kabajuu nullee eeganaa mootinuu isin galateeffannaa isiniin jedha. نهاكم عنه فانتهوا، waan inni irraa isin dhoogge immoo mulumarraa dhooggamaa nuun jedha.